guyyaan carraa akka irreechaatti irreecha kabajaa jiraachuu qofatti hin jirru guyyaa itti lola labsinu sila akka aadaatti irreechi bakka itti waaqa itti kadhatanii kan lola wal araarfatanii kan nagaa itti buusaniidha. Har'a garuu irreecha keenya irratti guyyaa itti lola labsinu jechuudha. Oromoon bakka jiru guyyaa itti lola labsu, guyyaa itti politikalii itti korrekti taanee afaan tolfannee jechoota siyaasaatiin ammaan booda mootummaa nama nyaataa jiru kana wajjin karaa nagaa ittiin barbaadannu yookaan ammoo qabsoo karaa nagaa ittiin geggeessinu akka hin jirre lubbuu ilmaan daa'imman keennaa dhibbaan lakkaawaman lakkaawachuu eegallee jirra. Soo kanaaf bakka jirru bakka faamilii keenna maatii keenna kan beenurra firoottan keenna kan beenurra olloota keenyarra hiriyoota keenyarra individuali parsonaalii akka nama dhuunfatti dhimmi kun itti dhufeetitti micofti kennaa karaa itti rakkoo nurra gahaa jiru kana rakkoo nutti deemaa jiru kana ofirraa dhaabnuun fala godhuudhaaf falli tokkocha jiru ammoo balaa akka amma isaan ajjeechaadhaan qofa rakkoo barbaadan kana ajjeechaadhaanullee fala godhu akka itti garsiisuudha. Uummanni keenyaa haga ammaatitti obsa dubbii jedhu jalatti haguuggatame karaa nagaatiin fala arganna kan jedhu yaadaa ture garuu kun ammoo danda'amaa hin jiru. Mimmaan booyyuu garaan gubachuu har'a yoon taane bor taane inni hawwiin nuti hawwaa jirru kun mana bataa jira. Soo kanaaf yeroon itti ammaan booda stop killing jennu har'a dhumachuu qaba. Ammaan booda jechuu kun isaanirraa akka dhufu godhuu danda'u qabna jechuudha. Nuti uummanni miliyoonni afurii biyyattii san keessatti bakka hiriira kanaatti wal gahe yookaan ammoo irreecha dhufeeffachuuf wal gahe kuni uummatarra nu fixaa jiru paapuleeshiniin keenya heddumina isaaniitiin wal qixa irraa hafna dhumnullee irraa hafna jechuudha. Kanaaf ammaan booda geemiin gara isaaniitiin tachi deemiti. Qabriin isaan ofii qotaa jiran kana akkaataa itti qe'ee ta'e ollaa kan kee waan deemaa jiru ni beekta nama si ajjeessaa jiru beekta nama si ajjeessisaa jiru ni beekta jechuudha. Gahe ammaan booda karaa keennaan nageenni ammaan booda godhamu hin jiru. Hiriirri nagaa ammaan booda nu biyya keessan keessatti fala ittiin godhannu hin jiru jechuudha. Soo kanaaf nuti warri ala jiru akka jaarmaatti jaarmayaa akka dhuunfaatti ollaa keetiif fira keetiif nama beeyituuf kanniiniif akka dhuunfatti akka isaan meeshaa waraanaa itti achiisuu irratti tattaaffachuu haa dandeenyu warra akka jaarmaatitti ijaaramee akka jaarmaatitti jirullee uummata keenya akkaataa itti hidhatu irratti haa dandeenyu waan manaa qabduun sibiila manaa qabduun eboo manaa qabduun wantee manaa qabduun ibidda manatti harkatti tolfatteeniin ammaan booda humna si ajjeesuuf sitti deemu kana humna qe'ee kee keessa taa'eetiniin baakaappii diinaaf ta'eetiniin qe'ee kee keessatti achitti sirratti naggaadataa ilmaan isaa qe'ee isaa keessatti guddifataa biizinasa magaalaa tiite keessatti guddifataa uummata kee kumaan dhibbaan lakkaawamu sirraa fixaa jiru kana waan gootu atuyyuu ni beektaa. Ammaan booda addunyaan maal nuun jetti addunyaan haala kana kara birootitti nu jijjiirti dubbii jeenosaayidii jedhaniitiin sodaatanii afaan siyaasaa kun dhumachuu qabarra. Addunyaan nama humna qabu wajjin jirti. Addunyaan nama intirastii isii tiksuu qabu wajjin jirti. Wayyaan illee jaalatteetiin hin himti intirastii isii waan eeganiif. So kanaaf haga dandeenyetti ammaan booda humna qabu qofa agarsiifnee dubbii isaan tuutsii fi huutuu jedhaniitiin namaan sodaachisan san akka isaan waan kanatti nu afeeraa jiran haga har'aatitti lubbuu nagahan qulqulluudhaan wareegaa jirru kanaan dhugoomsinee jirra. Akka kanaaf hawwiin qaba. Har'a garuu gahe. Ammaan booda fedhii tuutsii fi huutsii jedhan san isaantu itti nu afeeraa jira. Uummanni keenya humna qabu waan qabuun of defeendi godhuu qaba. Waan dandeenyeen ala kanaan itti fufna. Dhaabonni siyaasaa har'aan booda garaagarummaan dhaaba sadii afur qabna jennu hin jiru. Dhaabni nuti qabnu tokkicha, qaabni qabu nuti qabnu kan qabsoo Oromoo uummata keessaa ijoollee ta'e dhumaa jirtu. Kana malee achii gaditti hoogana siyaasaa, dhaaba siyaasaa wanni jedhamu hin jiru. Hanga wareegama ilmaan keenyaa kana dhaabuu dandeenyutti kana kan dhaabnu ammoo akkam jedhaa jiru kan ilaalcha siyaasaatii fi garaagarummaan siyaasaa jidduudha. Har'a dhumachuu qaba. Dhiin ijoollee teennaa dhangala'aa jiru kun kana nu jidduudha. Qulqulleessuu qaba. Kanumaan jiraa fayyaa naa ta'a. Ulfaadha. Galatoon.